Sadi booddee jechuudha. Rakkoo qabu maqaa kee irratti galmeeffadhuuti ol kaa'adhu mucoota wajjin fudhatta bakka tokko. Kana Jimaan keessa jiraanii. Kanaa fi kan bunaa kana ni qadhu lakkunoo kana buna madaatii hin gatayyaan kun saamunaadha. Kun kireemidha. Saamunaadha inni. Itti dibattee xiqqoo daqiiqaa 3 ofirra tursiiftee dhiqattee achiin booda kokonaatii kana dibannaan baay'ee bareeda. Kokonaatii butterfly kan jedhu kan kakkawoo. Okay, kokonaatiin kun rifeensati moo fuulaati? Kan fuulaati. Sadassaa meeqa inni walitti kireeminii fi saamunaa isaatiif kokonaatiin? Blue maayyee 30 silaa. Okay. Qoyga. As keessa si kaayatan maqaa si galmeessa. Okay. Blue maajii kanaan barbaadde immoo bulee isaatiin adii isa Isuma kana fayyadamaa ture dur. Okay. Kana Yaani qalloodhaan aguma kee kanatti ji anuma kee kana qal'aa. Kun dizaayinii kun kafanni shawaa eenyumaa kun ta'a. Kuni 25 kun 20. Okay. Kun 50, 30, 80. Kafana shawaa. Inni meeqa? Kafana shawaa keessa naasofna. Okay, bakka. WhatsAppii lakkoofsa kosii kennu. Ooyi lakkoofsa kennaa kennitaa barreessitan as keessa kaa'e. Ati nutti dubbadhu malee nu waa isin jenne ati nu deebistu. 05. 02. 73. 73. 22, 49. 22. 49. Dhaggeeffadhu, 05 02 73 22 49. 49. Eeyyawaa. Hammuma haa naan jedhi hin dagatta. Laa atin WhatsAppiin haa inaan jedhi atin wal profaayiliin haa inaan jedhiiti jechuudha. Yoo atin uffata shawaa naan jette ana ammoo naaf gala ishee. Okay. Lakkoofsi kee maal jira miti profaayilii jala irra na fakkaata ishee ilaalaa. Fiqir. Lubbu. Galatoom ishee. WhatsAppiin haa inaan jedhi amma ishee. Tiji uffata aadaa. Itti tola. Gali xalaba. I love you lubbu. Follow si godhe moolaata. Follow mala si godhaati ani shaarmutaadha. Suudii ergiffataa ila. Tigoo koo uffata aadaa natti argisiis argii. Eessatti si erga lubbu? Tole tiji koo. Talbaa qabdaayi. Eeyyan gali talbaa. Talbaa baasaa garaa. Albaatii jaraa. Uffata wallaggaa. Shawaa bicaa warri barbaadan. Ilubbaabaa. Ani kan akkana kan uffadheen beeku gooftaa Yesuus. Bareeda garuu shawaan kun beekan bareeda. Shawwitti koo lubbutti koo fikirii koo mana maal maalaan godhe gooftaa koo. Meeqa kiiloonii? Maaltu kiiloon meeqa jettitu? Qarshii argachuu warri barbaadan guys. Harmeetii amma qaana dha'e anaa nyaatu. Mataan naxalaa bichaa qabdaa please tijii koo kottu gal naxalaa nan qaba naxalaa bichaa alle 60 birri bichaa ነው የኔ ፍቅር maal warqi foon hojjette. Na eeyamtuu guys fincaa fincaa ergu har'as mana tola har'aan ba'u abadan ziu ነኝ። Lubbu fixeeraan kiiloon qabu nuti hin qaba. Kiiloo barbaade siifan qaba. Naxalaa bichaa please tijii koo kottu gali gaa lubbu muuziqaa banattee maal muffichi na ho'itaan. Kuwalatii fiddaayii kuwaatiritti fiddaayii la tiji suudii irraa erga lubbuu birriidha. Inni ergu lubbuu suudii. Suudiin mishkila habibti. Maaltu ganaa mataan dhukkubse madaamii biyya teessanii bijee. Jetti duratti takka. Qoo fincaan fincaa dhufa. Na eegaa ishee bayinaa mul'ata qannastanii naan block isin godha. Kanarraa fudhadhaa. እሱም አምጪ ጨምሪ። ቢጫ ባዛ ግን ይሁን ቆንጆ ነው። ቢጫ አልበዛም። ሁለት ስንት ብጫ ነው የሰጠኋቸው? No ቢጫ አልበዛም ውዴ፣ አንድ ብቻ ነው ቢጫ የወሰዳችሁ። ያ color ሁለት አድርግ። ይኸኛው ሀ አለ ታዲያ። ካለ ላድርግ። ሁለት ስለሆነ ወላሂ ኢንሻአላህ ይሄ ነገር አንዱ blue color ነበር በጣም የሚያምረው። ሁለት blue color ይሄ ነው። ይሄኛውን ድገምላችሁ። በዚህ ወስዶ ነበር ወጣው ነው በዚህኛው ወሰዱ እንዴ? በዚህኛው ወሰዳችሁት እንዴ? አልወሰደንም። ይሄን አንድ ላድርግላችሁ ጨምሪ። ይሆናል። Hin guunne sila 8 hin guunne sila. Guuta 8 8 እሺ 8 ሞላ خلاص። እስኪ Driver ልቡ አሳያ ያ 8ቱም እዚህ ሆነሽ አይደል እንደ እየመረጠ ስልክ ቁጥርሽን አውጪ። የኔ ድንቅና ስራ። ቆይ እስኪ ተረጋጊ። አረ የስራ ሰዎች እኮ ናቸው። ማርያምን ሌላ ሰው ጠብቃል። 0550 ያ 1 minute 05 50 50 okay። ወይ ድንቅነሽ 94 94 87 87 35 35 6 6 Anillee waan danda'uun sii barreesse. አሳያ የገዘነው ልብስ Okay ቆይ ልጨምር። Waan barbaadu noo jiraatu haasaa biraan itti dabalatan ishee. እሺ Ganni kot. Kot kot qabad lakkoofsa waan barbaadu baasa. Ati lakkoofsa barreessiif kaa ati lakkoofsa barreessiif isiin waliin haa haaso'itu.